Ofii Oma ofii bichaa sarchuuf godhaa jiru se'ee wallaahi rifadhee oolee iyyuu akkam. Adda kee hin jirtu abshiir. Wallaahi oma ofii adda kiyya gangalataa jiru se'ee alhamdulillah adda waliin jirra. Si galeera. Namitti takka tuyyuu beektaa abbaa manaa irraa wudu'ee jennaan ganda keenya sani bootte. Gizee keessummaan galu jette namaan galu jette waan diqqoo fidi yoo jedhe quba diqqoo akkana godha jette. Abbaan manaa homa diqqoo wayii fidi homa geggeessinuun jedhe quba diqqoo akkana godha jette. Gizee waan jabduu fidi jedhe quba kan akkana godha jette. Gizee nama guddaa jette kun nama keessummaa jabduudhaan galee jedheetiin keessummaa ulfaattuun galee quba kan akkana godha jette. Kanaafuu Kanaafuu teennallee amma akkana finnaa. Ishii addaan deemna. Akkana godhi. Asiis. Sitti siine. Sitti siine haa kun rasii galee raggalee. Asiis asiis bareechi. Argaa kun galee. Maashaallah. Bakka chao. Bakka. Ni dawalaa ishee. Osuma garaa hin dandeenye jambaa irraa. Eessaan eessaan Oromoo tanaafuu eessaan simmeetii ibsatan. Isa ka addaan baheef isaantu booya. Ka walirra fuudheef isaantu booya. Ka wal janajjanuuf isaantu booya. Ka an na dhiba bar na dhiba waa'ee ilmaan Oromoo tana amma wal janaajjanaa jira. Silaayyuu isin hojiin keessan Oromoon nama wal ka addaan bahe maaf addaan bayanii booyaa yoo ka isin fuudhuu isinii dhiise mee itti haasaya dhabee yoo ishii jedhee inni aadii isin deebisee isin jala jala. Kanaaf maay duwwii du'e libbee duwwe duwwe maay fiqir Abshir maay duwwe duwwe chao. fuullee nagaree koo. Hayyee chao. Ati anaaf summii jaalalaati okay. Hayyee. Maal akkasiin jedhu hin beeku. Osoo waa'ee kan kee haasayaa oole baay'izawee guyyaa guutuu gannan taru. Hayyee. Naaf jiraadhu ibsi. Manarraa yaadu. Atillee nagaan ture. I love you. I love you too. At I love you gisee namni siin jedhe inni nama kofalchiisaa. Siin jedheera na dhabitu siin hin jenne hin dhageettu Ingiliffi kiyyamaa professional waan ta'eef. Ah, okay, I love you too jettee dha ishi ishi bareedaa koo ishi. Ayyee jawaa. Maal qaba tiktookiin kun fuudhee isuma waliin na baase. Maal qabaan jedhaa bar maal qaba. Addaan nu baaftan isinitti haa tolu ka gammadaa gammadaa. Baga das isin jedhe addaan nu baaftanii. Kolfaartanii malee amma duratti booyaa jirtanii bar jala kanatti. Duratti cittaniirtaniidha duutaniirtan mudhiin addaan isin baateerti booyaa jirtan duratti. Amma amma kolfaa jirtan amma das isin jedhee amma isinitti tole isaa. Mucaan xiqqaadha si fuudhaaree xiqqaadha. Mucaan xiqqaadha. Mucaan xiqqaadha siif sii ta'aaree anaaf hin ta'u. Gisee bar nadhoon jala kana deemtee mucaan xiqqaadha. Mucaan maalidha? Anaa anaf xiqqaa ta'e sitti sitti ta'aaree jedhe. Anaf xiqqaadha siif sii ta'a. Gisee dubartiin ati ati guddoodha irra ofiitti taruufi tarii ati rabbi si haa dabarsu. Sana booda kan si haa dhaban jechuuf abaarsa qoomamaa isin rabbi sana haa qoomu. Bogoo nattaatanii ummata ummata bogoo bogoo nattaatanii matatti. Bogoo nattaatanii. Amma maa dhaabattan asirra? Maa dhaabattan amma? Maa dhaabattanin jedhaa bar. Maa huqqattee na keessaa nyaatartan eessaan gannatara. Laala amma galabitti jedhe ilaalamee koomentii isaanii. Laala koomentii isaanii amma itti cabee amma bara. Wayye ziizoo koo anaa dhufu lubbuu koo akkam jirta fayyaadha bakka jiraatti. Rifeensa kooti wanni takka wanna nuufitti dabalee hin jiru wannummaan takka nuufitti dabalee jechuudha. Nyaaruma tana takkaaf gubatan waan biraatiif hin gubanne gaafa isii kaayadheetiin taa'u kun olaali dhiira dhalaadha wii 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 jedhan. Haara tiktookiin tola namaa kenna yaa obboleeyyan tiyya. Wallah tiktookiin tola namaa kenna deemaa kaayadhaa. Deemi liivii seenii gadhayii kaayadhu ashaangulliittii keessa seenii. Haadha faata nyaarri keetii miti. Nyaarri kiyyaa miti. Astaghfirullah uzubillah mina shaytaan rajim. An nyaara malee illee numa bareeda by the way. Ehoo normaala kiyya kuni jechuudha. Gaafa isii ofirraa kaase illee numa bareeda funyaan kiyya ilaali. Wani naa dabalame tokko hin jiru funyaan kiyya argitanii. Wanni an kaadhe nyaarati takkitti bicha kaadhe jechuudha. Nyaara kana qofa kaadhe. Nyaara gubbaa illee yoo taate kuuliin nan barbaachisu alhamdulillah jechuudha. Homa takka nan barbaachisu wanni narraa hir'ate tokko hin jiru. Mee maaltu naa dabalame mee wanni naa dabalame maal inni? Haadha faaxee nyaarri keetii. Haadha faaxee funyaan kun kan keetuma. Maal ka akkoon tantee dhiiftee irraa duuteeree funyaan. Akkooteetti dhiisee irraa du'e funyaan. Kan kee haadha faaxee fiiltarii kana jijjiiru ofirraa. Ati ka gisee liivii seentee sin jettu hidhiin hidhii fardaa si fakkaatu. Libbisii diimaa kana dibattee akka waan jala tartee kanatti hidhiin kunoo hidhii fardaa kana geetti. Maal kooteetiin naa dhiisee irraa du'e. Na tush tush. Nagara oolaa. Raafii kana amma irra kaa nagara oolaa. Nagara bulaa. Isinii dhiisee liivii nagatti jiraadha. Jiraadha nagatti. Naga maal qabdanii rabbiin qaraa naga isin dhoofte. Mucattiin tun singilii jirti. Mubaarak illee akka waan guyyaa biraa guyyaa mana banu dhabe guyyaan jaalallee kiyya jedhe guyyaa Valentine Day kiyya qabbaneesse rabbi isa haa qabbaneessu isarratti haa qabbanaa'u. Qaraa isarra qabbanaa'ee jennaan inni nu saaloonii bulaadha yoom jaartii waliin takkaa bulee beeka. Rabbi isa haa qabbaneessu. Yoom jaartii waliin takkaa bulee beeka. Ofiitiifuu jaartii dheefa saaloonii bultii isaaf asiliin illee. Nama jaartii ofii waa'ee jaarsa nama waa'ee jaarsa jaartiidha seeraan beeka. Kasaaraan isa haseentu jechuuf abaarsa maal godha. Oromootu guyyaa sanillee abbaa miskiina abbaa miskiina. Akkatti asirraan nabbootti guyyaa sanillee haa kasaaronni jechuuf. Akka kasaare kana guyyaan addeeffadhee. Kiraan mana tokkollee ga'e waan irraa kan falaan qabu. Rabbi meeqaayyuu sila. Mana ergattanii geemi na nyaatti Oromoon garaaf na nyaatti. Garaafi. Akka waan ka isaanii nyaadhee ka isaaniitiin buluu kanatti liivii nyaadhee seene kiyyuma. Halkaniif guyyaa na gubatan. Mataa na wareersan. Kunoo amma laal na kutuuf namaan na kutuudhaaf. Kan an jaaladhu natti ergan amma fayyee koo ishi jaaladhe ishi. Ishi mootii koo jaaladhe. Cufeera bareedduu koo. Rabbi yaa Oromoo. Namumaan na kutuuf namumaan na kutuuf namumaan na kutuuf mu'attii baasanii na erga namaan na kutuudhaaf. Ani mee barka gaafiin akka gaafiin ati ta'u an nama tokko ka gubbaa kana taa'aa jiru. Isin namni 700 kun maal eeddan asitti fuudhanii na geessuudhaaf mushurraa ajjabanii na ajjabanii na geessuudhaaf. Mana Mubaarakii nama meeqa jira amma? Dhiisi anuu sirraa kan fala. Mana Mubaarakii nama meeqa jira? Ajjabanii na geessu, mushurritti ajjabanii geessuuf as dhaabataaran. Wallaahi Ramadan. Maal mubaarak, nama fayyeetiif cufeetiin irraa baya, kuno fayyee koo.